Ati yaa Rabbi waan namarraa fagoo akkaan beekaadha. Hin beeynu jedhanii lammalaa. Naamusaa fi gaamma kuni. Idh qaala Allahu yeroo Allah ni ji'u san jechu yaa Ciisa ibna Maryama yaa Ciisaa ilma Maryam udhkur ni'matii alayka tolaan sirratti oole san yaadadhu calaa waalidatika harmee teetirrattis tolaan oole san yaadadhu gaafa Rabbiin ji'uun san. Idh ayyattuka jechuun yeroodhaan gad si jabeeysee. Ahaa. Idhiin tun idhii udhkur ni'matii alayka wa alaa waalidatika. Ahaa. Udhkur ni'matii sanirraa badala laamma. Idh ayyattuka jechuun yeroon gad si jabeeyse. Biruuhil qudusi jechuun Jibriilii gartee gaa qulqulluu ta'e saniin. Tukallimu naasa kan nama dubbiftuu fil mahdi jechuun ulmaa keessatti jechuu ijoollummaa daa'imummaa kee keessatti wakahlan jechuu yaa haala ga'eessa taateenis kan nama dubbiftuu waa'ee toohidaati yaa ayee gara amantiitti nama yaamuudhaan ja'a. Wa idh allamtuka alkitaaba amma gaa ni'maa san Rabbiin irratti lakkaawwatu jira bara amma. Udhkur ni'matii alayka wa alaa waalidatika je'eeti idh ayyattuka jedheen yeroon gad si jabeeyse kunis ni'maa Rabbiitimma. Biruuhil qudusi ayyee Jibriilii qulqulluu ta'e saniin tukallimunnaasa jechuun ayyee yeroo nama dubbiftu san fil mahdi jechuun daa'imummaa kee keessatti fi wakahlan jechuun ayyee ga'eessa ala taateenis wa idh allamtukal kitaaba yeroon barreessuu si barsiise san jechaadha. Alkitaabaan kun alkitaabata wal khaxxa jechu ayyee barreeffama yeroon si barsiise wal hikmata jechuun akkasuma ammaasiis hayyummaa yeroodhaan sii kenne jechaadha. Wattawraata wal injiila Tawraatii fi injiilis gaafaan si barsiise san jechuudha. Amma Nabiyyallaa Iisaan khaxxii bareedaa qabaa jaan. Tawraatii illee kunoo ni beeka. Wa id takhluqu jechuun yeroo uumtu san mina xiini dhoqqee irraa kahee ati xeeyrii jechuun waan akka shimbirroodha ja'a. Bi'iznii jechuun fedhii tiyyaani. If dandeessee odoo hin taane bi'izni jedhe laamma. Hayyama kiyyaan jedheen Rabbiin. Fatanfukhu fiihaa jechuun kan isii keessatti afuuftu jechaadha. Waan akka shimbirroodhaa ta'e san keessatti fatakuunu jechuun ni taati wanni sun yaa. Xayran bararaa taati jechaadha. Bi'iznii fedhii tiyyaan. Waan akka shimbirroo halkanii tana tolchee jaan amma. Ayyee ruuhii gartee akkanumatti barriftee Rabbiin feenaan. Watubri'ul akmaha yeroo ballaa dhalootaatiis fayyiftu san jechu. Watubri'u jechuun kan fayyiftu. Al akmaha jechuun ballaa dhalootaa jechu isa ballummaadhaan dhalate jechaadha. Wal abrasa jechuun isa dhukkubni baras jedhamu sitti jiru kan fayyiftu bi'izni fedhii tiyyaan yookiin hayyama kiyyaan jechuudha. Wanni hojjetamu kun hundinuu idini Rabbiitiini. Amma isa akkana akkanaa kana faadhaani warreen kaafirtootaa fa'aan namoota muslimtootaa dogoggorsiisuu barbaadu. Bi'iznii irraa dhiisaniitu asitti himan. Iisaan goftaa ta'uu kunoo quraanni keessanuu ni dubbata. Du'aa kaasuus quraanni keessanuu ni dubbata. Ni dubbata garuu akka itti dubbatu qaba amma. Bi'iznii bi'iznii jedhee bira kaa'e. Wa istukhrijul mawta namoota dhume sanis yeroo kaaftu jechuu bi'izni jechuun fedhii tiyyaan. Wa idh kafaftu banii Israa'iila yeroon ilmaan Yaaqoob sanis qabee anka jechuun sirraa harka isaanii akka isaan sin miine Yahuudonni ni jeefna jaanii barbaadaniiti Rabbiin duraa fuudhe immoo. Idh ji'tahum jechuun yeroo isaan itti dhufte bilbayyinaati jechuun mallattoolee dirree teessuun itti dhufte faqaala alladhiina kafaruu minhum Isaanirraa warreen kafran sun ni ja'anii in haadhaa inni kun hin taane illaa sixirun mubiin. Ayyee falfala dirree baate malee hin taane yeroo ja'an sayyaa. Edhe Yahudoonni faan akkana ja'anii ni fudhachuu didan jechuudha. وإذ أوحيت جد إماسيس ربي سبحانه وتعالى أما إذ إذ داني والجل وفت جرا وإذ أوحيت جوني يرو وحي قد اسمه أمة خيتت أيها الرسول يا إرقما جدين أما ربين إلى الحواريين أيه غر حواريجوتا أيه يرون وحي قد أن آمنوا بي نتي أمنا جئني وبرسولي إرقما خيتت شرا قالوا جتون جأن أيه وبرسول كن إرجما خيّ جتشخن جئن سن عيسى بن مريم يتشارا أيه قالوا جتون جأن هواري جونسون آمنا جتون نتأمني واشهد جتون رقات يتلين بأننا مسلمون نتي أجج خيجل بتموته رقا نتي جانين يتشم ربينا إذ قال الحواريون yeroo warreen hawaariyyoonni yookiin jaalalloon Iisaadhaa san jaan sun namoota 12 gaa hawaariyyoonni yaa Ciisa ibna Maryama yaa Ciisaa ilma Maryam hal yastatiicu rabbuka sa rabbiin kee ni dandayaahi an yunazzila calaynaa nurratti buusu maa'idatan jechuun gabataa mina samaa'i samiirraa ayyee qorii nyaataa nu buusuu ni danda'aahi yeroo je'an san jechaadha. Amma jarri kun ayyee aamannaa jecha'a washahad bi'annanaa muslimuun jecha'a akkamitti kana jaan hal yastatiicu rabbuka bifa kanaan dubbatuun isaanii naamusa moo sirriidhaayi sirri akkamitti jennaan hal yastatiicu rabbuka jechuun kun shakkaniitii miti dandeettii rabbii shakkanii odoo hin taane sa rabbiin kee nuuf ni buusaayii jechuuma san irraa barbaadan akkuma gartee Ciisaa jarri nabiyyallaa Ibraahim arinii kayfa tuhyil mawtaa je'een warreen dhuman san akkaataatti kaaftu nagarsiisii je amma isaan kunis hal yastatiicu rabbukaa kana hal tastatiicu jetteen mana nama tokko ati bifa kabajaatiin hoggaa dubbiftu hal tastatiicu an tafa'ala kadaa waan akkanaa naa hojjechuu ni dandeessaa akkuma jedhamu sanii jedhe garii mufassirtoota akkana jedhaniin gariin ammoo isaanummaanuu bakka kanatti naamusa balleessanii jiranii maaliif jennaan inni nuu qaala ittaqullaha in kuntum mu'miniin jedhe rabbi sodaadhaa yoo muumintoota taatan jecha akkanaa kanan ji'inaa yoo akkas jedheeni qiraatiin ammoo Abdullah ibn Mas'ud hal tastatiicu rabbaka jetti jaan qiraatiin Ali ibn Abi Xaalibii fi Aishaa Abdullah ibn Mas'udii fi kunkuniis hal tastatiicu rabbaka rabbaka kana fataa godhuudhaani akkasii jaan sun immoo hoggaa sani ishkaalumaa hin qabdu jechaadha. Hal tastatiicu jechuun ni dandeessaa rabbaka jechuun du'aa rabbika jechuun rabbii kee kadhatuu ni dandeessaa. Ee rabbi kadhatu an yunazzila calaynaa jechuun akka nuu buusu maa'idatan jechuun gabataa mina samaa'i samiirraa akka nuu buusu nuu kadhatuu ni dandeessaa isaan je'anii jechu. Ayyee yookiin hoo isaanummaanuu naamusa cabsanii jiranii. Qaala ittaqullaha rabbi sodaadhaa je'een in kuntum mu'miniin yoo muumintoota taatan jechaadha. Qaaluu jechuun ni jaan amma isaan nuriidu jechuun nuti ni feena. An naakula minahaa jechuun gabataa sanirraa nyaachuu ni feena. Amma isaanummaanuu beelawanii jiranii jaan. Wataxma'inna quluubuna qalbiin teenya gammaduu feena yookiin tasgabbaa'uu feena. Wanaalama jechuun beekuu feena. Ilmal yaqiin yookiin ammoo haqqal yaqiin jechaadha. An qad sadaqtana atummaan kunuu dhugaa nu dubbatuu san. Wanni ati dhufteen kun dhugaa dirree teessu beekuu feena. Wanakuuna jechuun ta'uu feena calayhaa isiirratti mina shaahidiina warreen ragaa ba'an sanirraa. Amma gaa ilmal yaqiinirraa gara ceynal yaqiinitti siquu barbaannaadha amma isaanummaanu. Qaala Ciisa ibnu Maryama Ciisaan ilma Maryam ni jee gaa ugaa jarri kana juumma. Allahumma rabbana Allahumma jechuu yaa Allah Rabbanaa jechuu yaa gooftaa keenya anzil calaynaa jechuu nurratti buusi maa'idatan gabataa san yaa Rabbi nuu buusi mina samaa'i samiirraa. Takuunu lanaa jechuun tanuu taatu ciidan jechuun ayyaana yookiin guyyaa yaadannoodha yookiin guyyaa gammachuu li'awwalinaa awwala jalqaba keenyaa fi wa aakhirinaa warreen booddee keenyaatii fi siya. Hunduma keenyaafuu guyyaa mucjizaan guddoon akkasii argamte jennee kan gammachuu godhannu guyyaa yaadannoodhaa guyyaa godhannu sayyaa. Wa aayatan minka mallattoo sirraa taate yookiin raajii sirraa taate kan taatu jechaadha. Wannummaan kunuu mallattoo raajii minka jechuun sirraa argamte kan nuu taatu warzuqnaa jechuu yaa Rabbi nu soori. Wa anta khayru raaziqiin anati irra caalaa warreen nama sooraniiti. Akkas jedhee kadhateef jechumma. Qaala Allahu Allahni ni jedhe inni munazziluhaa alaykum inni jechuun ani munazziluhaa jechuun isiisan buusaadha. Qorii sanniin buusa alaykum isiniifin buusammoo faman yakfur jechuun namni kafre ba'du. Eegas booda minkum isinirraa fa inni u'adhibu ani saniin adaba. Adaaban jechuun adaaban laa u'adhibu ahadan min alcaalamiin. Aalamtootarraa nama tokkollee hin adabneen adaba isa sayyaa. Adaaba hamaan isa galchaa jechu. Eega haqqal yaqiinitti waan san irra ga'e booda kafrinaan saniifuu adaabni inni seenu adaaba guddaadha. Adaaba gartee gaa nam tokkollee hin adabin yaa. وإذ قال الله واذكر jechuun mee siisimi. إذ قال الله jechuun gaafa rabbiin juusan. يا عيسى ابن مريم يا عيسى ilma Maryam أأنت قلت للناس sa'ati namaan jetteehi اتخذوني na godhadhaa وأمي jechuun naa fi harmee tiyyaas godhadhaa jettee إلهين jechuun gabbaramoota lama godhadhaa jetteehi yeroo inni juunsayyaa من دون الله rabbii gaditti qaala jechuun ni jedhe سبحانك jechuun ati qulqulloofte yaa rabbii ما يكون لي waan naaf hin fakkaatu jechaadha. Wanni kun fuuldura argamuu teessimoo amma dura duruu argamtee jirti? Fuuldura guyyaa qiyaamaatiin dura jechaadha. Qaala jechuun ni jaa سبحانك jechuun ati qulqulloofte ما يكون لي waan naaf hin fakkaatu yaa. أن أقول jechuun ما ليس لي بحق waan naan hin malle takka an ummataan jechuun anaaf hin fakkaatu. إن كنت قلته jechuu yoon je'ee jiraadhees فقد علمته yaa. Ati beeytee jirta yaa Rabbi. تعلم jechuun ni beeyta. ما في نفسي waan lubbuu tiyya keessaa ni beeyta ولا أعلم jechuun ani hin beeku immoo yaa. ما في نفسك jechuun waan lubbuu tee keessaa hin beeku jechaadha. Amma tan akkuma isiin dhufte sanitti dabarsuu qabna laamma. ما في نفسك kana iraadaadhaan hiikuu miti. Akkuma inni jee kanatti ما في نفسك uma jennaani. Waan lubbuu tee keessaa san ani hin beeku إنك أنت علام الغيوب jechuun dhugumatti ati akkaan beekaadha waan namarraa fagaate hundaa'uu yaa. ما قلت لهم awwaa isaaniin hin jenne إلا ما أمرتني به waanuma atitti naa jajje malee isaaniin hin jenne yaa. أن اعبدوا الله Isiin sun maali jennaan hiya isiin ani ibudullaha jechuun Rabbi gabbaraadha. Ani ibudullaha jechuun Allaha gabbaraa Rabbii wa rabbakum. Allaha gooftaa kiyyaa fi keessan san. Hayyee gabbaramaa kiyyaa fi keessan san gabbaraa san malee waa isaaniin hin jenne. Wakuntu jechuun niin ta'e alayhim isaan irratti shahiidan jechuun ragaan ture. Maa dumtu fiihim jechuun hangaan isaan keessa jiraadhe sayya. Falammaa tawaffaytanii jechuun hoggaaniif hin ajjeefte. Falammaa tawaffaytanii kunta anta raqiiba alayhim. Ati isaan irratti tiisaa taate jechu. Innii mutawaffiika waraaficuka ilayya si raffiseetiin gara kiyyatti ol si fuudha. Je'eeni miti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yahuudota duraa baasuudhaaf Banu Israa'il san duraa baasuudhaaf jechuun. Falammaa tawaffaytaniin kun ta raffisuudhaa sani moo ta ajjeesuudhaa sani gaafummaan tunuu guyyaa qiyaamaati waan ta'eef falammaa tawaffaytani hogguman ajjeeftee kunta anta raqiiba alayhim ati isaan irratti too'ataa taate waan taalaa kulli shay'in shahiid jechuun ati waan hunda irrattuu ragaadha. Ja'aani in tu'adhibuhum yoo isaan azabtes fa innahum ibaaduka isaan sun gabroota keeti wa in taghfir lahum jechuu yoo isaanii araaramtes jechaadha. Fa innaka antal aziizul hakiim jechuun dhugumatti ati injifataa ogeessa jechaadha. Akkami walitti deemaamee wanni kun? Ee isaan kun kaafirtoota akkamitti araarama isaanii kajeele wa in taghfir lahum jee malaakma. Kaafirtootaaf araaramni hin jiru duuba hokkami jemma. Akkana jechuun in tu'adhibuhum isaanirraa gartee gammaan tana warra kafre yoo azabtes fa innahum ibaaduka. Isaan sun gabroota keeti jechaadha. Ee isaanirraa jechu. In tu'adhib man kafara minhum jechuudha. Wa in taghfir lahum wa in taghfir limu'miniihim jechu. Isaanirraa nama amaneef yoo araaramtes yaa. Fa innaka antal aziizul hakiim jechuun ati injifataa ogeessa jechaadha. Amma immoo fa innaka antal aziizul hakiimiini akkamitti in taghfirii wajji walitti deema. Jechaadha. Qiraatiin Abdallah ibn Mas'uud fa innaka antal ghafuurur rahiim jetti jaan. Akkasi sun ammoo naumaa hin dhibdu. Fa innaka antal aziizul hakiimiini bakka tana kee taqdiimuu wa ta'khiiruun jaan. Wal dura dabarsuu fi wal booda aansuu jira jechuun. In tu'adhibuhum isaanirraa nama warra kafreef yoo warra kafre yoo azabtes fa innahum ibaaduka jechuun isaan sun fa innahum ibaaduka gadii tana fiddeeti fa innaka antal aziizul hakiim ati injifataa ogeessa egaa wanni sitti cimu hin jiru tokkollee waan hundaa'u ni injifatta. Fa innaka antal aziizul hakiimiin in tu'azzibuhum wajji deema. Wa in taghfir lahum yoo isaanii araaramtes fa innahum ibaaduka isaanirraa warreen amaneef yoo araaramtes isaan sun gabroottan keeti jechaadha akkas goonaa jedhan. Zaahira irratti yoo dhiifnes waa rakkina hin qabu. Qaala Allahu jechuun Rabbiin ni jaa haadha hayyee guyyaan irraan tanaa kun yawmu yanfa'u saadiqiina guyyaa warreen dhugaan amanan san fayyadu sidquhum dhugaa dubbatuun isaanii dhugaan amanuun isaanii guyyaa isaan fayyadu san jechaadha. Lahum jechuun isaanii taatuudha. Jannaatun tajrii jechuun ooyiruulee yaatu san min taatihaa jala isiidha lanahaaru jechuun laggeen jannataa. Khaalidiina fiihaa abadan hoggayyuu achi keessatti waaroo haala ta'aniin jiraatu. Radiyallahu anhum jechuun Rabbiin isaanirraa jaallata. Waraduu anhu jechuun isaanii sammoo. Radiyallahu anhum Rabbiin isaanirraa jaallateeti waraduu anhu je. Isaanis galata Rabbiin isaanii galchu sanirraa jaalatu jiru jechaadha. Amma maadiidhaani hime waan kana hundaa'u. Akka gocha darbee godhee hime. Hundinuu mutaaqiqul wuquu'i waan ta'eef akkas waan fuula duraati immoo wanni kun. Jala muramee jira jechuudha. Dhaalika alfawzul aziim. Jannata akkasiitii fi jaalala rabbii san argatuun alfawzul aziim jechuun milkii guddaadha jechaadha. Lillaahi jechuun rabbumaa fi mulku samaawaati wal ardii mootummaan samii torbanii fi lafaa wamaa fiihinna baay'ee mootummaan wantoota isaan kana keessa jiranii jechaadha. Samii fi lafa tana keessa wanti jiran hundinuuhuu gartee gaammaan tana mootummaa isaa keessa jirti jechaadha. Mootummaan samii torbanii fi lafaa kasaati wamaa fiihinna wantoonni gartee gaa mootummaa wantoota samii torbanii fi lafa keessa jiraniitiis kan rabbiiti jayya. Hundinuuhuu gartee mootummaa isaa keessa jirti. Wahuwa alaa kulli shay'in qadiir jechuun inni waan hunda irrattuu dandayaadha. Wanni isatti ulfaatu hin jiru jechu. Maasha Allah. Dandeettii rabbiitiin, gargaarsa rabbiitiin, fedha rabbiitiin tafsiira suuraa maa'idaa asirratti raawwanne. Darsiin teenya kanarraatiis asirratti xumurama. Warra waan barateen fayyadamu rabbi nu haa godhu. Barnoota keenya ilmii teenya ilmii amalaa ilmii ittiin rabbi ittiin dhiyaannu rabbiin nuuf haa godhu jechaadha. Har'aaf asumatti dhaabbannaa. Wa sallallahu ala nabiyyinaa Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله.